San iimaanarraayi. Diilirraa sabbaru iimaanarraayi. Rakkoo Rabbiin ittiin si mokkore irratti sabbari. Akkanumatti jannataan seenan je'in, gingilfamtee seenta. Ni gilgaalamta, ni qoratamta, sabbari. Namni immoo if dirqee sabbare, Rabbi isa sabbarsiisa. Namni ani hin sabbaru je'e, dallansuu Rabbi argata duuba. Kanaaf keessattuu haalli amma keessa jirru kun ulfaataadha. Yoo arraan tana keessattuu sababaa baqattoota waraqaa hin qabne jee mootummaan labsii tokko baasee, namoonni biyya kana keessatti seeraan waraqaa hin qabne hidhamuu qaba, raafamuu qaba, biyya deefamuu qaba jira. Yaaddoo nama hedduu ta'ee jira. Hin yaaddawin, inshaallah. Kuni mootummaan keessa jiru ofiifuu jaartiiwwan isaa hundinuu baqattoota. Jaartiin amma dura fuudhee hiikees baqattu. Jaartiin if jalaa qabus baqattuudha, immigrantiidha ofiifuu. Sirrii dhaggeeffadhu. Muumichi amma baqattoota kun akaakayyoon isaa, abaabayyoon isaa baqattoota. Lafa tana warri lafaan jiru adeeroo. Warri lafaa kan dura ture, ka baqattoota dura ture, warra gartee native Indiyaanoota. Native Indian. Isaan. Sanii achi hundinuu akaakiyyoo lakkaawatu. Akaakoon tokkorra, lamarra, sadirra, afurirra, gariin takka abbu shanitti baqataadha ofiifuu.